Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Obboleeyyan Islaamaa addunyaa mararra jirtan miseensoota madrasaa Sabah. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Salaamu alaikum obboleen kee daawwachaa jirtan suuraa takwiir guutuu isaa madrasaa Sabah irraa dafnee dafnee akka isinii qaraanu akka isinis daqiiqaa gabaabaa keessatti yeroo hedduu nu wajji jajjattanii laaffisattanii dhufuu dandeessan yaaduudhaan yeroo hedduu sheexaanni sirrii qulqulleeffattu malee hin darbin hayya namaan jedha osoo namni quraana hin finne akka dhiisu nama taasisa. San cabsaatii quraana rabbii qara'aa fixaa bi'iznillah yeroo dhiyootti ka fixan rabbi isin haa taasisu madrasaa kana galmaa'uun dagatinaa subscribe share hin dagatinaa assalaamu alaikum hojii tura. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الخنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Maashaa Allah na wajji jettu egaa wajji jettan gabaabaadha insha Allahu ta'ala yeroo hedduu irra deddeebitanii yeroo takka qofa osoo hin taane akka anas isinis hin taabsinetti eega irra deddeebitan booda quraana rabbiiti naaf ergitu bi'iznillah yeroo dhihootti quraana wajji Madrasaa sabaa madrasaa sabaa madrasaa sabaa madrasaa sabaa.